Isin booda ansa yaa'ee. Ilaa ajalin musamman. Maqaa qaroo maqaadhaa ta'etti isin booda ansa yaa'ee azaabarraa. Qaxaroo maqaadhaa ta'e sun tan boona. Ta du'aa boona. Akkasanii duubee. Inna ajala Allahi. Yoo amantan jechuudhaan ani mudilla wattaqwaati una guutaatan kana godha. إذا جاء إن أجل الله. Inna ajala Allahi. قدرنا الله دوبا. Idaa jaa'a. إذا جاء قول كتوبين. Laa yu'akhkharu. وعبودنا فمو وعبودنا فمو ياي وعبودنا فمو وعبودنا فمو ياي قسيم لا تستغفرون زاد ولا تستقدمون يا لا تستقدمون لا يكسر وعبودنا فمو ياي. Law kuntum ta'lamuuna. كنتم ودوتاتني دوبا. Ta'lamuuna. تعلمون قبيتا ودوتاتني سنين كن دوبا لساراتم إلى ما أمرتم به لساراتم إلى الإيمان سلانا جت ردكم تنزلاياي بكم سنقمني سنين قلت دوبا مالني مالني سنين قداي. Qaala. على نجرياي. Rabbi. يا ربي خذوا وياي. Innii dacawtu. أني نيام دوبا. Qawmii. مقود ببسطوني يامياي. Laylan. ليلا يجعل كمي في دوبا. Wa nahaaran. Guyyaa keessatti illee wanuma ayyaamee baroo darbaa godhuun godha. Halkanii fi guyyaa keessatti sosso'atu. Haaya talisummaa qabuu yaati jedhamu haaya. Falam Duuba hoo zaman guddaa. Falam yazidhum. Isaaniif hin idaane duuban. Du'aa'ii. Du'aa'ii namuu kiyya isaaniif hin idaane yaa'ee. Illaa firaaran. Ifa malee waa isaaniif hin idaane yaa'ee. Ifa malee waa isaaniif hin idaane. Imaana irra dawaa irraa yaa'ee. Ifa malee waa isaaniif hin idaane yaa'ee. Akkasani gaariidha. Kaan zaadatum imaanan jeete kaan zaadatum riisan jeeta. Ilaa riisi hin jee isa saniin wal dhufe duuba. Mana isikum du'aa'ii illaa firaaraa fayyumaa. Suni zaadatum riisan jennaan dire. Akkamitti aayanni duuba shifaa fi rahmata jennee dubbannaan dire. Akkamitti jara kanatti dheefataate sanitti jechuun riisii akkamitti dabala. Haaya hogguma gartee aata tana dhagaani haaya waan aatoota tanatti buluu didaniif jecha saba haaya achumatti haaya dheefni kun eegee isiin sun isaanitti argamte malee aataatu ida'ee miti jedhaa jirra. Wa innii. وإني أني Kullamaa dacawtuhum. Gaariidha. Amma kanan godheani illaa firaaran jechuudha. Firaara malee waa isaaniif fidaane jechuudha. Fuulma godhuu kanatti dabalee iddoo dhugaitanii gama firaaratii malee waa isaaniif fidaane jechuudha jira. Mee maal jettan? Wa innii. Mafulummaa mafulummaa lahu san godhedha. وإني Wa innii. وإني أني دوبا. Kullamaa dacawtuhum. Haruma isaa yaame cufaahu duuban. Litaghfira. Gara imaanatti taruma isaa yaame cufaahu yaa'ee. Litaghfira lahum. Mana sharxii fi ammallee sibilaata qabdi jenna cufa kana dhufu qaba. Litaghfira lahum. Ati duuba isaanii bakka araaramtuudhaaf jecha Ja'alu. Maal durse jedhaan jira sababiin durse. Sababiin silaan da'awaa godhuufi kanaafi egaa bu'aa amanadha. Guraarii carraaqatayyaa. Haaya araaramni ni argamaa jire. Haalli ni argama jennee haasofne. Islaaminaan gaa nama kafree araaramni warra kafree kun araarama rabbiin isaaniitii fi jechuun kun islaamina kanaani yaadin musanii jedhe. Akka kana yaa'e maaltu jira dhiiru. Ja'aluu Silaan asaabi'ahum. Sababiin kana sababiin ani da'awaa godhuuf akka fayyadamaniif. Ja'aluu jarattiin ni godhan duuba. أصابعهم Qubeen isaaniitti godhan yaa'e. في آذانهم Gurrawwan isaanii keessatti godhan yaa'e. واستغشوا Maaliif egaa sagaluma kiyyaa kan dhageenye jechuudhaaf wastaghshaw واستغشوا ni haguuggatan duuba. ثيابهم Hojjawwan isaanii ni haguuggatan yaa'e. Hojjawwan isaaniitti haguuggatan hojjawwan isaaniitti mataa fi fuula kanatti haguuggatan. Anumaa akkan garreefi wani jedhati. وأصروا وأصروا duuba ni tatta'an yaa'e. واستكبروا وآية كفر مرة تتاني ولم يسروا يدبرتني ذلك وأصروا لتتان كفر مرة تتاني أكان جتون كفر مرة ومن اسم جناي واستكبروا واستكبروا يا سنو توكيد ما قليل نبونا دوبا استكبارا بوني سبونا نبوني سبونا يا بوني سبونا جتون haqa eebalurraa ajaja jala butamurraa boonisa boonan jechuun kuni zirri makkitiire boonisa jabaa ta'e hedduu ta'e boonanii waa mataan isaanii dhaqqabuu hin dandeenye jedha. Haa eegalee narraa fudhatuu hin danda'amne haa. ثم إني Eeganaa ani yaa'ee دعوتهم isaanii yaame yaa'ee جهارا hayyee jihaaran duuba dirree baasetiin isaan yaame duuba dirree baasetiin eeganaan isaan yaame yaa'ee tartiiba tartiiba itti dabalaa deemaa summaan jira taraafidha. Ayya maal goona mazara makkidii noodhii goone jechuudha amma oguu kanaaf takkaa jijjiiru jihaaran mujaahiran goona ani duuba isaanii waame akkasanii duuba jihaaran jennaani muziiranii dirree baasaalan ta'e mul'isaalan ta'e da'awaatiyya isaanin yaa'e wayin gungumee asaase afaarika kiyya duuba gurrumaanin ga'e dubbii yaa'e. ثم إني Eeganaani yaa'e أعلنت لهم isaaniif dirree baasee mul'ise duuba وأسررت لهم akeekkatu dubbii yaa'e haaya dirree baaseetu mul'isee itti haasa'e amma soo maaltu jira وأسررت لهم barbaadusaa da'awaatiin itti garuu da'awaan da'awaan ajaa'ibaa itti haasa'e Betulee waan haadha haaya amma dazmanni leetum jaara zumni aalamtum wasrartuudha waasrartuun hin dhoksee duuba لهم isaanin hin dhoksee yaa'e إسرارا Suuraan isaanii dhokse dawaa kana yaa'e bargaa kopha kophatti yaamti yaa'e misirri wajji haasofnaa mee qoltu hin dhufu kanaan jiru jettu mee dhiiroo wama inni ijoollee lafaa kiyya kanatti as yaatu yaa'e akkanas nin godhe dibis nin godhe akkattis nin deeme halkanis nin sochoo'e guyyaallee nin sochoo'e jihaara nin godhe israara nin godhe ilaala nin godhe. أنا جنا ونعم يا ربي بيت بزيغاي دبين أمة ما أمة بدا جتشو ساليا فقلت استغفروا فقلت دوبان من جل دوبان استغفروا ربكم بغيثا أرار مغرب بابا جياي إنه إنه ربي كيسا إنه ربي كيسا دوبا كان أنا نتياي غفارا أكان دوبا أجودا أكان أرار مغرب hedduu araaramaa ta'e jechuudha. Gaariidha kaasan. Haa jamaan jenne kaafira kanaan hunduu kana jee akkama astaghfirullah astaghfirullah osoo ta'e amanuu dhageen adila biraatiin deema. Akka kana. Akkasanii duuba dubbiin karkanaati yaa'ee obboosan duuba akkamii yaa'ee يرسل السماء akkamitti amma qalee gara istifaaraa akkatti jalannaan yaa'ee jallaan dhagina. يرسل دوبا الله erga duuba السماء jawaabummaa isaan istabiruu san irratti jazzamaa jira. الله erga duuba السماء السماء من إطلاق المحل وإرادة الحال فجان سنياي bakka dubbatanii bakka san keessa haqubata itti fedhuudha. Roobni eessa jira jennee haasofne amman dura suuraa sun keessatti dabarfanne akkasanii rooba duuba isin irratti erga duuba. Araarama obboo kadhata rooba namarratti ergee. Midiraaran. Midiraaran jechuudha duuba jeeyyaay. Roobni sun hedduu haala ta'een hedduu haala ta'een hedduu haala ta'een midiraaran hedduu haala ta'een duurii jedhan kana duuban buruuzii jaan kana ta'alluba jaan kana akkasii hedduu haala ta'een. Wayumdidkum. Walfaana ragaayee jechuu isaati. Haaya duruurii jedhaniin manzilatan irraa fuudhame mifacaali. Mifacaaliin kun yastawi fi muzakkar wal mu'annasu jedhani. Haaya akkas jedhaniin. Walam yu'annasi jechuudha namni facaala laa yu'annasu. Nawa imraatu jechuudha mi'inaasu jedhan. Kan dhalaa bichaa ooltu, miskaaru jedhan kan dhiira bichaa ooltu. Haaya akkasan. Dubbiin akkanaati haaya دليل على أن الاستغفار من أعظم أسباب المطر ووصول أنواع الأرزاق جابا akkasii obseetuma araarama kadhatta dhibbeenuma dhumti duuba yaa'ee. Israarri haala miti. Israarri akka jiyaaraa sanii haala miti. Israarri akka jiyaaratti haala miti. Maal? Haala ni ta'a akka jiyaaraa sanii. Israarri. Hin ta'a. Kataban wayin dhiisaa sana. Kataban waliin lallaamu. Akkasiin hin jallifi. Kuni san irratti lama iraaba lama naqan malee kanarra tokkicha malee jiru. Mu'akkidii malee asirraa naan sossoo'u. ويمددكم. Haaya maal guutaa walii ilaaltu jedhanii hawaan hin deeman. Haaya barsiisan tokkollee ilaalanii seera. ويمددكم. ويمددكم. Akkasii jawaaba jechuun sabbiruu san irratti ursili samaa illee jajjanii ويمددكم duuba isinii dabala isinii dabala. بأموال. Ayyoorowwanii fi duuba وبنين. Ilmaanawwan dhiira isinii dabala. ويجعل. Kaa'uu isinii qananiisa duuba. Horoowwanii fi ilmaan dhiiratiin isin qananiisa jechuudha lamaan kanaan dhufa. Akka hamadha. Gaariidha mutasala maalee kanarra eegalti ijoolleen. Isa kana quraana keessatti walitti jira. Haaya akkasanii madanni kuni kana ta'a. Dabaluu fi haaya qananiisuu kana ta'a. Akkasanii dubbiin haaya. ويجعل لكم. Allah duuba isinii fi godha duuba. جنات. Allah duuba isinii fi godha. Jannaatiin jechuun basaatiin isinii godha. Iddoowwan isinii godha. ويجعل لكم. Isinii fi godha duuba jechuudha. أنهارا. Laggeen hedduudha isinii godha. Yeroo ما لكم. Akkasan duuba. Gaariidha. Silaan rabbi isin qubsee qabdimu tanattuuba. Haaya maalakum. ما لكم. Mee maalumaatu isinii sabati takka isinii argame duuba. لا ترجون. Laa tarjuuna jechuudha. Isin duuba kani kajeellee fi kani namillee fi لله. Haaya Allaaf kani namillee fi وقارا. Diina duuba Allaaf kani namillee fi takkaawwan Allaaf kani sodaanne duuba. Guddina isaaf kani sodaanne gaariidha. Laa tarjuuna illaa sila waqaara ni bara. Haaya waqaara Allaaf kani sodaanne takkaa kani namillee jechuudha kan hin beekneef. Lillaahi jechuu waqaarri sun Allaaf haala ta'ellee nima jenna. Akkasani dubbiin. وقد خلقكم. Haaya inni deemina muqaaxabiin irraa haala falaa tarjuuna kana lakkumni kana irraa. Akkasani dubbiin إذا لسعته النار لم يرجوا لسعها كلمة. Haaya akkasani haa. وقد خلقكم. وقد خلقكم لقمت على الله سنو من دوبا. أطوارا. Haaya wanni kanan ta'in xiqqisoo rakkoo takkaa jira.